السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. مبروك مبروك. Congratulations. Thank you. Thank you. والله أكون نجا نجا فيار أكمل جلدك. إيه شرعي. بريدو تيجي نجا والله الحمد لله باقي بريدة ما شاء الله. Thank you. فاقكتا سبنان وجنا ما متي إفني فولك يتيلي باقي نمتي تولا بشاش ويتي Thank you. إسلام ودرا Thank بريدة you. رب هم توسنا بحاجة namni Amin amin. kaga osoo amma ati rakkoo osoo ati amma rakkina keessa jiraatte namni qarshii shan hodhu waan kanaa godhu siin hin jenne hundi sirratti abbaa ta'uu deema jechuudha. Sii galee Kat enggak enggak. osoo ati Saya kufaatii rakini keessa saya jiraatte rakini. wallahi amma ati namni baazawee namni sitti hin hawwine hin jiru. Maasha Allah rabbi jesirraa qabu jiru bareedaa haala bareedaa. Akkaataan keessan hunduu baay'ee bareedaadha. Baay'ee wanta safuu cabse tokkollee hin qabdani haala safuu Oromooillee eeggataatuma deemaa jirtanii tokkoffaa waa baay'ee isinirraa baranna nu huyyuu jechuudha. Jaalala nu barsiisaa jirtanii Kas. waa baay'ee walumaa galatti isinirraa barataa jirra. Sii galee Galatoomii. immoo Nutillee wanni as baanee dhufneef sanumaaf wanni as baanee dhufneef nama keenya gartee intala takka taphatti teelmaa qabduu yookaan ta'ee qabtee akka gatii xiqqaadhaan gatii xiqqaa nuti gatiin teenya gatii guddoo gatiin dhalaa gatii guddoo qaalii kabaja qabdi dhalaan dhuga saniif abbaa jechuun feene haninee abbaa feene heerumuu nuti qabnantis sanii fi ammas namni namarra xiqqaa nama sana guddaa ni jaalataa agarsiisumaaf dhufnanti. Period. Takkittuma kana ati malee wanni guddina biraa takka. wallahi jechuun umriin kee guddaa miti laa guddaa miti ati guddoo miti kasi caaluutu nagarraa biyyoota gurguddatan keessatti eessa umriin Amma kee biyya xiqqaate guddatan keessa hin yoo beekan gaarame. eeyyene Namni keenya hin umriin beeku kee lakki ani barsa guddaa jedheen jedhu. fudhadhu ani guddaa jedheen fudhadhu walumaa galatti fooloo kiyya deebisi waan keessaa si himu jira dhiifama nan dagatiin keessaa wanta si himu jira asirratti osoo hin ta'in Faalo beekte nun goone faalo nu godhe faalo nu godhe. ansi godhee jira fooloo Ngoone si godhee seene. ngoone. Hayyee kudu. Si godhe. La ansi godhee jira wallahi si godhee jira. Walumaa galatti baay'ee sirraa gammada beektu ta'e nama Oromoo ta'e illee taate baga nama keenya illee taate wallahi dhugaas an fakkeessuuf miti beekte fakkeessuuf osoo hin ta'in haqa siin jedha. Tokkoffaa dubartiin takka haadhaaf abbaa bira hoo jiraatte miila haadhaa jalaan jaannata seenti jedhan. Ati immoo maal godhaa jirta? Lammaffaa immoo yoo abbaa manaa heerumte miila abbaa manaa jalaan jaannata seentimi. Ati amma jaannata seenaa jirta jaannata ilanka jecha namaa hagatti tanatti hin laakkayin jecha namaa haga kottee turii jaraa tanatti hin laakkayin jechi namaa waa takka siin godhu odoo beelofteellee guyyaa takka siin obaasallaa siin nyaachisani. Dhageetteemi wallahi abshirii hinde wallahi akkas hin ta'in abshir ati jaannata boruu bitataa jirta gaafa duunu hin beeknu haadha duunaa boruu duunaa ati jaannata rabbii bitataa jirtaa beekati. Nutiin asirratti enne si hamannu si laalle akkana siin jennu kun salaanni isaan salaatan gara kan kee yaa'aa keeriin isaan dalagan gara kan kee ati walitti qabataa jirta ati keerii ila gubbaa osoo hin ta'in jaannata boruullee bitataa jirta obboleettii qaali wallahi umriin keellee mootuu guddaa miti nama dafee sii gala namni tokko umriin 21 ol dabaree tokko jiruuf osoo fiigu halkanii guyyaa ifaajee bakka kana gaa odoo jedhee yaadu ka dafee xiqqoo isii umrii guddaa 21 ol dabarraan irrisaa irrataa dhufa kanallee namni keenya sammuu keessa galchee hin beeku sii galeemi kanaafuu ati ganaa cimtuudha ijoolleedha waa baay'ee sirraa eegnaa dhugama siin jedha wallaahi umriin keellee guddaa miti namni umriin guddaa akkanuma beessa ati umriin kee guddaa miti sii galeemi qaama keetu yayyabbate malee umriin keellee ganaa an obboleetti siin jedha laal obboleetti kiyya siin jedhaan
wallahi hagamu nan Bareechi caatu dhiyaate siree kanaafu namooti sin soba maal jaalata gocha laayif rabbii irratti keeti takkaan boonji. yoo heerumne bultii Nama malee. rabbiin eebbise maaliif jennaan namni namatti hinaafummootu osoma sitti hinaafu ta'u ofii dhaba osoo sitti hinaa jeedaatillee isaaf qajeelte rabbiin isin haa godhu hamtuu isinirra anama du'aa isee godha kasi laale nama biiftuu laale rabbiin haa godhu laale wallahi nama dharasitti yaade nama dharasitti yaade rabbiin sirraa haa qabu ishi nama waliin ilmoo argattanii isinitti gammannu wallahi nama waliin ilmoo argattanii isinitti gammannu rabbiin nu haa godhu siistarii ati obboleetii teenya malee ati nama guddaa miti sii galeemi amma bultii keessan keessa rabbiin barakaa haa kaayu umrii waliin isin haa dheeressu nama jaya akiraa waliin isin haa milkeessu laale hamtuu isinirraa haa qabu qabeenya illee laal qabeenya daangan qabeenya kennattanii hin dhumne sadaqattanii hin dhumne rabbiin isinitti haa kennu wallahi jaalalli keessan kun qabeenya bita jaalalli keessan kun biyya keenya ijaara jaalalli keessan kun akka bultiin hin diigamne nu barsiisaa jirta warra bultiin seeniin kana isinirraa barataa jirra akkamiin akka abbaa manaa ofiitti qaban akkamiin edaa abbaa manaa ofii kana fuula hin bareechisanii fi sirratti argaa jira sitti maami sirratti barataa jira rabbiin isinirraa haa qabu hamtuu sirraa haa qabu walitti isinaa mi'eessu laal damma akka dammaa wali isinaa mi'eessu akka shittoo walitti isinaa urgeessu bakka teettanii bakka geettanitti urgaayaa jidduu keessanii hamtuun haa baatu kalaamni keessani akka dammaa walitti haa mi'aawu akka shittoo walitti haa urgaa'u si malee nama biraa hin laalin innillee wallahi si malee dubartii biraa rabbiitti hin agarsiisin si malee rabbiin dubartii biraatti hin agarsiisin amiinuma jedhe caddi caddi wallahi dhugamaan garaa keessa siidhaa guyyaa takka anaafate wal dhabbii hin qabnu garaa qulqulluun sii godhaa jira laal nama ammoo ji'a sagal booda ilmoo fidee ilmoo teessan immoo agarree itti gammanu rabbiin nu haa godhu akkasii haasaa sitti baay'ee nama fakkaatee ani baay'ee waan dhasna jettanii waan na toltanii fi keessaa waan sii himu jira waan keessaan sii himee uummata sitti firra jedhu kana onnoo goonuutu jira keessaan na dubbisi. Inshallah akkasiin dubbisi. Ishi sanyii tiyya jabaadha. Walitti sinaa ulfeessa. Amiin amiin. Mee namni seenuu feetan nambara shan nambara shan warri bilook taatan natti hin argina.
هلا السلام عليكم. هلا السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. روزي ولدي هكا نجي ما رجعت. جرى الحمد لله جرتات. ما شاء الله تبارك الله. ايش هذا؟ جمعة بيتا جمعة باجفار. جمع باجفان. ايه مين بيك يا جارو اللي رجعت من عندك. ها جارون بيك جارون ده. اوكي. بارك عليكما وجمع بينكما في الخير. امين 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 حبيبتي. أنا وبوليتي يا أني كان سنجتشوف قالي وبراسون تاني ميديار سو of ستانين جدا مالتي قباشال ሚዲያ ብዙ ነገር ነው ያስጠላል። ብዙ ነገር ሊባል ይችላል። ሰተረሙን ኦፉማ ፊ ኢጀነማራ ሰተ የሰዶሳዳን ኦሶ ጎደት